Nageenyi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoota maatii feenet YouTube feenet jalatti kan argamtan hunduma keessanuu akkam jirtu nagaa keessani. Ani baay'ee nagaa kooti. Galata Waaqayyoo. Egaa sa'aati kana galgala nu biratti waan ta'eef as dubaa itti galgala. Kan argatanii miti dukkana. Kunimmoo gibbii keenya. Baay'ee dukkanaa jira hin mul'atu jechuudha. Kunuti immoo dubaayi kana fakkaatti baay'ee hin mul'atu dukkanaadha. Sa'aatii kana immoo kan hin hojjedhu fi alaa hin hodha guyyaa guyyaa sola ho'uufi. Sa'aatii kanaan ala dhiqaa jira bara koonaa fuuqirraa waan ta'eef isiniin jedha. Egaatii warri maatii kiyya hin taane maatii naaf hin ta'e. Warri maatii naaf hin taane maatii naaf ta'an jajjabeessanii wal bira haa dhaabbanii isiniin jedha. Obboloota koo walaa jajjabeessinuu ijoollee Oromoo hundumti keessanuu iyyuu wal jajjabeessinaa maatii waliif taane wal bira dhaabbannaan isiniin jedha. Walaa jajjabeessinu kan maatii naaf hin taane maatii naaf ta'a. Sabiskiraayibii sheef laayik naaf godhaan isiniin jedha. Egaatii guyyaa hin ho'a waan ta'eef guyyaa gadi bahuu akkanatti hojjechuuf gadi bahuun baay'eetti ulfaata. Kanaafan amma sa'aati kanaan bara koonaa dhiqaa jechuudha. Baay'eetti ulfa ho'ani bira ho'i hara baddaa waan jiruuf kanaafan inni kun hin jedha. Baay'eetti dukkana amma galgala nu bira galfan keessaa sa'aati torba amma gara sa'aati addeeti deemuu oda nu bira. Akka Itoophiyaatti sa'aati tokko ta'uu oda jechuudha. Egaa kana fakkaatan isiniin jedha. Akkanatti hojjechuun immoo das nama jedha. Fayyaa yoo qabaanne humna keenya nuyi kennee waan hundaa yoo arganne kan ormaa hin fudhannu waan ta'eef humna keenya yoo dafqa keenya yoo akkanatti hojjennu baay'ee das nama jedhan isiniin jedha. Galata Waaqayyoo. Maaliif kan dhukkubsatee algaa irratti hafee haganaa hojjechuu dadhabu hin jiraa miti. Galata jecha. Waan hojjennetti waan argannetti Waaqayyoon galateeffachaa gammada. Hojjechuu qabnaan isiniin jedha. Obboloota koo jabaadha. Hundumti keessanuu walaa jajjabeessinuu wal bira haa dhaabbannu. Hundumti keenya biyya ormaa jirra waan ta'eef harka walaa qabnu isiniin jedha. Egaatii kana fakkaataa yoo dafqa ofiitiin hojjetanii argatan immoo das nama jedha jechuudha. Dhugaan hojiin das na jedha. Hojii baay'ee jaaladha. Hojjechuu baay'ee ittiin jaaladha das na jedha waan ta'eef. Egaa harka ofiitiin immoo humna ofiitiin dafqa ofiitiin yoon akkatti argatan das nama jedha. Ofiifis itti fayyadamuunis das nama jedha. Yoo ofii keetiin hojjennee kan namaatitti yoo fayyadamte immoo das hin jedhu jechuudha. Ittiin gammaddu. Fayyaa qabaannan immoo wanni hunduu namaa sirraa waan ta'eef. Kana fakkaataan isiniin jedha. Obboloota koo jabaadhaa. Hundumti keessanuu walaa jajjabeessinuu wal bira haa dhaabbannuu isiniin jedha. Walaa gaggaafan. Egaa kana fakkaata ka biyya dubaa iskinu akkana jirti. Amma dukkana waan ta'eef baay'ee isinitti hin mul'attu. Hin bareeddu biyya teenya baay'eetti bareeddi. Biyya teenya jennaan immoo Itoophiyaas ta'inaa ka dubaayidha. Ani dubaayi silan jiru ofiin silan jedha. Hundukkanaa xiqqoo yuutuubaan ittiin silan jirre ibsaa silan jirre hundumti keessanuu jabaadhaa na biradha.